Maaliin jedhe mani addunyaa kana keessatti nan gubadhe boo. Maali amma gatii caatii nutti dabalanetu? Amma gatii caatii nutti dabalanetu gatii zayitii dabalaniiru ta'e maal ta'a? Caatii dur birrii 5n binna. Har'a kunoo birrii 5 tuffachaa turre sanayyuu har'a birriin 5 miliyoona 5 nutti ta'ee jira. Caatii kana gaafa qaamtochuudha addunyaan kun kan kee. Har'a gaa caatiin bitamteetti caffaruudha gaa. Maaltu dhibe? Caatii 100n binni irra. Abbaa boottii jarran keenyaan koor jedhi gaa. Maal abboon jedheen addunyaa magara keessatti nan gubadhee man. Abbaa boottii jarran keenyaan koor jedhi. Ijaaraa akkasii beeku. Maal jedhe? Dur birrii 5n binna turre. Kana dur birrii 5n binna. Har'a garuu 200 nutti gala. Baabottii jarran keenyaan koorti jedhiga. Gaafa kana qaamtochuudha. Fooqiin kan kee teessitti mul'ata. Siinotiraakiin kan kee si fakkaata. An kan jedhu guyyuma tokko dibee wangeela dhugaa baanee malee kan lafa kanarra darbinaayi. Dhuga barumsa garuu baay'een jaalladhame. Nan sodaadhame. Abbaa boottii jarri keenyaan koorti jedhe. Kana hubate ani maalan dhimma bakka kan namaa kana huna waan baddeera maalan dhimma qaban hawan kootan gammada malee isa kan maalla dhimmi ani. Gaafa caatii kana qaamtu jechuudha. Baankiin Oromiyaa kaasan isa qulfii isaa si harka waan jiru fakkaata. Yeroo barbaaddetti bantee waan fayyadamtu fakkaata. Garuu mirqaanaan kun gaafa sirra darbu jechuudha. Birriin sun waliin kiisiin jiru. Eessaan dura deemti jedhu kun immoo. Hey! Qoyee qomee akka buna naa danfisuu dandeessi caatii kana biratti. Hey! Hin dhageessuu? Alchii gittiin oduudhaa fakkaata na rakkisti abbo. Ay nattaaf. Caatii makoochiin hin haasaa abbo. Wangeeluma kana baannee deemnu ta'ee mucaan kanatti illee guyyaa tokkotti dhugaa baanee hin. Maaliin jedhaman? Na wajjin qaamtee namni ishee addunyaa kana to'achuun barbaadduun jedhama. Caatii kana jechuudha. Maaluma namni tokko tokko buqqisuu jalqabaniiru. Maal isaan godhee gaaddisuu isaaniif taa'u. Maal buqqisuu jedhaman. Garuu kana booddee caatiin kun bakka hundumaa dhaabbata jechuudha. Labsiin hin ba'a. Bakka hundumaatti hin dhaabbata. Isa booddee gatii ariitiidhaan bitannee qaamna jechuudha. Baabootti jarri keenyaan kootteedha dha jartii kana dabartu. Ee hin dubbattuu ofiin bulaan jedhama. Yeroon tokko kabalee tokko dhungatu hin argineesi. Baala abboon jedheman baala silxaanii kasare fakkaattee deemti na wajjin qaamtu ruftee caffattu maaliin jedheman. Baala boottii jarri keenyaan koottii jedhiga. Aatii kana qaamtee na duukaa caffaru kan bar maal godhaa mirqaanaan isaa gaafa narra darbu jechuudha. Bakka wanti tokko hin jiru siiroo tiraakiin ilaalaa ture mirqaanaa keessa. Biyeetiin ilaalaa ture. Ulfiin kaasana baankii Oromiyaan harka ture hin jiru. Garuu kana booddee akkas hin ta'u. Baala boottii jarri keenya jedhiga. Kanaaf Waaqayyo Baala gooftaan maccaa, boottii ati saba kanatti Waaqayyo Baala gooftaan maccaa boottii. gara kootti deebi'aa, anis gara jarri keessanitti nan keenya deebi'a jedhe jedhii boottii himi. jedhi. Kana ana Sirbannaa Waaqayyo dhufaa nama gooftaa maccaatu dubbata. Naa dhufaa raam sirriitti. Sagalee Hiriirtootu hin Waaqayyoo jiru keessaa malee. gabaabaatti Baala boottii jarri keenya waan jedhu walii wajjiniin. Amma gaamee achi deemnee waa Waaqayyo barbaanna. saba isaatiin Chiikimti wayii gara waa kootti argamte deebi'aa jedhee waamichatu inni godhuu fi buna danfisti gaa gaafa caatii qaamnu amma yoomitti qofaa rakkannaan jedhe man. Abittuu namaan qabatu. Waaqayyo inni saba isaa gara ofii isaatti waamu Waaqa isa kam yoo jenne, isa jaalalaan gara namootaa dhufe, isa ilmaan namootaatiif ofii isaa dabarsee kenne, waa ilmaan namootaatiif isa fannoo irratti du'ee dhiiga isaa isa dhangalaase, du'a keessaa gara jireenyaatti, abaarsa keessaa gara eebbaatti ilmaan namootaa isa waame Waaqayyoodha. Obboleessa koo, atis obboleettii koo, waamichi Waaqayyoo inni dinqisiisaan kun kan si ga'e, jireenya Waaqa irraatti hirmaattu kan taate, kan boqotte, kan haara galfatte, har'a immoo gooftaa kee kanarraa, jaalallee kee kanarraa waan adda addaatiin gowwoomfamte gara booddeetti kan deebite, hawwii biyya lafaa ta'uu danda'a, fedha foon keetii ta'uu danda'a, gowwoomsaa seexanaa ta'uu danda'a. Kanaan gara booddeetti kan deebite, tarii wanti baay'een har'a sii guutee ta'uu danda'a, argattee ta'uu danda'a. Sana dudduuba kan jiru jireenya kee, lubbuu kee balleessuudhaaf akeeka diinaa kan jiru akka yaadaan qabdu barbaade. Ani isatu na dhiba. Isatu na dhiba. Waaqayyo har'a gara Waldaatti ofii argeen. isaatti ilmaan namootaatiif waamicha godha. Kakuu keessa ganama gaafa Waaqayyo gara ofii isaatti si waame fuula isaa duratti jilbeenfattee kakuu isa galte sana har'a akka ati yaaddu, akka ati yaadattu Waaqayyo hin barbaada. Gara Waaqayyootti deebi'uudhaan lubbuu keetiif, foon keetti, hafuura keetti boqonnaa guddaa akka argattus dubbiin Waaqayyoo hin dubbata. Tarii gooftaarraa erga deebitee nagaa kee durii kan dhabde, jaalala kee durii kan dhabde, ayyaana kee durii kan dhabde, simboo kee durii kan dhabde, Waaqayyo har'as harka isaa bal'isee gara ofii isaatti si waama. Namicha tokko argee makiinaan Kan kiyee kufeen ka'uu, kan dogoggores hin deebi'u jedhee Waaqayyo sagalee isaa irratti dubbata. Nan qaban Waaqayyo jedhee. akka namni kufuu Kana danda'u booda beeka, kootti akka namni dogoggoruu danda'us Innaan beeka. teessuma marii gara cinaanni isa Gaddi dhufe Waaqayyo inni guddaan garuu namni erga kufee ka'uu dadhabuu isaatii, erga dogoggorees dogoggora isaa keessaa deebi'uu dadhabuu Akkami isaati. garuu akkami waldaa fa'aa Obboleessa koo, waan baay'ee dhabde, waan baay'ee gaddee, obboleetti koo, atis waan baay'ee dhabde gaddaa kan jirtu, Waaqayyo har'a harka isaa bal'isee gara abbummaa isaatiin gara ofii isaatti si waama. Gara Waaqayyootti deebi'uudhaan immoo Waaqayyo irraa adda ba'uu keetiin kan dhabde ayyaana kee, kan dhabde dibata kee, kan dhabde ulfina kee, kan dhabde nagaa kee, kan dhabde jireenya kee kadhataa durii, Waaqayyo akka inni si deebisu amantii guddaadhaan inni yeroo kana sitti dubbadha. Garaan Waaqayyo irra siif raafamaa, harki isaa immoo siif bal'atee Waaqayyo gara ofii isaatti si waamaa jira. Obboleessa koo, Waaqayyo si jaallataa, obboleetti koo, Waaqayyo irra si jaallataa. Sagalee waamichaa Waaqayyoo kana yeroo dhaggeeffataa jirtu, lafa jirtutti, obboleessa koo atis, obboleetti koo atis, fuula Waaqayyoo duratti gadi jechuudhaan, qalbii kee diddiirrachuudhaan kakuu keessa ganamaa Waaqayyo wajjin akka ati haaressitu waamicha guddaa siifan godhaa. Yesuus Kiristoos si jaallataa, kakuu kee siif haaressaa, ayyaana kee sii deebisaa, simboo kee sii deebisaa. Haaleluuyaa. Baay'ee Kiristoos. Maaloo, abiddi bara baraa isa kanaa, maaloo, maaloo, naan ulfaata. Yaa dhagaa isaa boba'uu yaa raammoo isaa. Nan gubadhe asiisoo akkasi. Abiddi bara baraa kanaayi. Maaloo bishaan naa fidaa bishaan jiru. Wayyoo nan gubadhe nan gubadhe nan gubadhe bishaan naa fidatti qabbaneessi. Wayyoo wayyoo. Maaloo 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 haadha koo natti himtuu kun akka jiru jireenyi bara baraa abiddi bara baraa akka jiru natti himtu maaloo roko. Nan gubadhe natti himuuni natti himuu qisee raammoosaa natti himuuni maaloo haadha koo nan gubadhe nan gubadhe raammoosaa yaa dhagaa boba'u haadha koo maal asii godhe maaloo dhuga kana maa dhugaa natti hin baane kaleessa maa bira na bira darbitanii yeroon qaamu yeroon karaarraa kaadhee jiru yeroon akkan taa'ate taa'e ta'e maa na bira darbitan natti himtanii kun akka jiru natti himtanii waayyoo nan gubadhe natti himuuni maal natti himuuni raammoosaa natti himuuni natti himuuni kaleessa maa na bira darbite maal na dhiifte kun qaamu ituu waan hin taane jedhu maa na bira darbitanii wayyoo nan gubadhe raammoosaa yaa bitta isaa nan gubadhe nan cinca'e nan gubadhe maaloo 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 nan gubadhe.